Egaa kabajamtoota fi hordoftoota keenyaa walitti dachaanii jira. Kutaa har'aa kana keessatti kutaa 187ffaa beeksisa takkaffaa keessatti xiinxala keenya egaa amma jammaruu deema. Kanaaf qaamaa qalbiin akka nu dhageeffattan abdii qabna. Warroonni yaada qabdan yaada koomentii irratti nu barreessaa. Akkasuma viidiyoo kana yoo ammaatti laayik hin godhin akka laayik gootan nu jajjabeessitan asumaan isin gaafanna. Kanaaf gaa jalqaba irratti wanni eegalluun hoogganaan kaafiraa kan dhufaa jiru kun Gaalaa Dayyus kan jedhamu buursaa dhufaa jira yookaan dhufee jira. Buursaa dhufee duraan Soofiyaa qofa ture, inni deebi'ee itti dabalamee jira. Kanaaf gaa humni isaanii kun akkamii? Gaalaa Dayyus kunoo nama akkamiiti waan jedhamu isiniif ibsaa. Gaalaa Dayyus yookaan humni haareenii seenaa jiran, walumaa galatti humnoonni haareenii dhufaa jiran kun humnoota jajjaboodha, akkaan jajjaboodha jechuun namoota akka malee jechuun aktoroota jajjabaadha jedhamee hedduu dubbatamaa jirudha. Inshaallah nuti illee walumaan laallaa. Humni tiisaa kun Gaalaa Dayyus kun dhufee buursatti dabalamee yookaan Soofiyaa wajjin walitti dabalamanii jiranii asii booda gaa tapha akkamtu jammaru deemaa gaa waliin ilaallaa. Akkasumallee Hasan Bey nama jedhamuutiitu dhufee jira. Inni noo nama akkamiiti yoo inni Hasan Bey gaa namni Albarsanaal keessatti ilaaltan yoo jiraattan fiilmii Albarsanaal mana fakkaata. Namnicha keessa ilaaltanii jiraattan ni beeytu hedduu dandeetii seeyfii qabachuu akkasuma xiyya gara lamaan qaraatiin loluu dandeetii garaagaraa qaba. Kanaaf gaa inni illee nama jabaadha. Akkasuma ajajaa koomaandarootaati beeksisa keessatti dubbatamee jira. Ajajaa koomaandarootaati hedduu nama jabaadha. Achi keessatti illee Usmaan illee